طائفة منهم معك. وإذا كنت فيهم ويتا إسان كيستي تاتي صحابة كيستي تاتي بكا قبصو دري قبصو رتي فأقمت لهم الصلاة صلاة إسان صلاة فأقمت لهم الصلاة صلاة إسان صلاة تيجي دري قبصو تبيخ دري قبصو صلاة صلاة جرتا فلتقم هذا بتوجن طائفة منهم مرني إسان راته صحابة راته تبقى هذا بتوجن معك سوالين هذا بتوجن ها صلاة سوالين مرنتك بكلامك تدام به ويتخنا عدوين حدودو بخي خجرة فولدرك إبلان جرو مرنتكو deemeeti adawwii kana laala achi eega sirra aboo qabsoo jira rabbiif salaatu jiraati homaa salaannuu sugartee homaatii miti jedhanii hanga achitti si ajjeessanii hin eeggattu nam beekaa akkasitti dhumee jedhanii beek biyyoota teenya keessattu akkanatti ta'uun gaarii miti jechuudha. Murni tokko fuuldura adawwii yoo dhaabbate ergaa rabbiitii wajjin murni tokko dhufee salaatu jechuudha. Wayidaa kunta fiin wayita isaan keessa jirte ergamaa rabbi فأقمت لهم الصلاة صلاة إسان صلاة فلتقم هاسا دابت يجون ها صلاة طائفة مرنتك منهم إسان راتنتاته معك سوجين ها صلاة وليأخذوا ها فرتني أسلحتهم ميشا ثاني ميشا ثاني ميشا ورانا يجونا هاقبتني achi kaanii gaawwa jarkaana nurraa eege janiin ifirraa waan itti ta'uun gaariin dirree qabsoo jedhanii beeku. فإذا سجدوا ويت سجودا جتوا ويت صلاة ركعتك صلاة قرتي ركعتك قرتي صلاتني إرجع ربي عليه الصلاة والسلام بسان ركعتك صلاة دابتت تهف والكيتما دابت warri kaan kun warri si ergama rabbi wajji salaatan kun isaa wajji gartee salaatan kun rakkaa tokko hogguu salaatan wajjin فإذا سجدوا wayita rakkaa tokko isaa wajji salaatan فليكونوا من ورائكم isaan duubatti isin duubatti haa ta'ani فليكونوا haa ta'ani من ورائكم isin duubatti haa ta'ani jechuun bakka waraan rakkaa tokkicha rakkaa tokko si wajji salaataniituma rakkaa tokko itti idaatanii gara adawwii san haa deemanii jechuudha. Ergamaan rabbii maal ta'a dhaabbatumatti taa'ee hafa. Isaan rakkaa tokkicha itti guuttatan. Rakkaa tokkicha itti guuttatan ni deeman jechuudha gama san deeman. Waltaati haa dhuftu xaa'ifatun ukhraa. Murni biraa haa dhuftu je murna taraa dura achi taa'ee eegu jiru waardiyaa qabeessa irraa eegu jiru sun haa dhuftu amma. Ergamaan rabbii dhaabbateetuma salaata kana qaraatii dheereessee eega. Haa dhuftu xaa'ifatun murni ukhraa. تنبراس هادفتو تجتي سي جرت سن لم يصلوا تمدرا صلاة سن هادفتو هي فليصلوا معك سوال ها صلاة نيجي ركعت كو رغم ربي في بسفه ركعت كو للصلاة رغم ربي عليه الصلاة والسلام سجودين التحيات التف إسان القاني تغوتتني التحيات رقبتني رغم ربي في وجه سلامة jechuudha. Warri duraa takbiirta qaqqabate warri boodaa tasliima ergamaa rabbiitii wajji baafate akkasitti haa salaatanii jechuu jira. Si galee abba wal yaakhudhu hidrahum haa qabatanii takkaa'u haa fudhatanii hidrahum tika isaanii gaacheena faadha tika hogguu jaadha gaacheenas qabattee ammallee akkasuma waaslixatahum meeshaa isaanii. Amma gaa dirree baatee waan akkasiitiin ta'an hin dandeessu amma gaa ammas tooftaa amma isaa mijjawtutti akkanatti haa gaggeessu jechuudha. Ifaami dubbiin akkana. Maaliif akkana goone? Wadda alladhiina kafaruu ni hawwan warri kaafira warra mushrikaatiitu hawwe law taghfuluuna an aslihatikum odoo isin daganii hawwan. Meeshaa teessan tanarra meeshaa waraanaatirra wa amti'atikum aslihatikum meeshaa waraanaatirra wa amti'atikum meeshaa teessanirra. Osoo isin daganii isinii dagee ifirraanfate kara dhufanii fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida, fayamiiluuna calaykum, isin dhahanii barbaadanii, isin irratti as dabanii jechuun isin dhahanii barbaadanii, maylatan waaxida, dhahintii takkaan isin dhahanii isin fixanii barbaadanii jedhe. Saniifuu akkanatti tartiiba kanaan deemaadhaa jira. Gaafa ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam guyyaa lola Ahzaab waan jaan, salaata tokko jira, salaata ergaa Rabbii biratti akkaan jaalatamu, ilmoo isaatir, horii isaatir, waa hundarra akkaan jaalatu jira. Wayitee inni salaata san salaanne salaatu dhooynee isaan kana cabsina, bakka takkatti taraa takka irratti fiinee finna, eeggadhaadhaa jedhanii. Yeroo san gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala buuse duba tooftaa waraanaa tana buuse. Achi duratti hin buune bara. Aboo akkana kun wadda alladhiina kafaruu akkanatti taraa takka isinirra baanii isinirra bobbaanii isin fixuu barbaadani. Saniifuu wayita salaata salaatu akkana salaatii. Si galee amma akkana salaatii jechuun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala buuse jechuudha. Jarri kun fi yeroo sanas deeman jira, kunoo jarri qophaa'eetuma ta'a salaatatti hin jiran. Akkanatti gartee islaaminaan akkana furmaata fidde jechuudha. Walaa junaha alaykum, diliin isin irratti hin jiru. In kaana bikum adan min maxarin, yooni fi isinitti ta'e rakkoon, min maxarin, roobarra. Rakkoon yoo isinirra jiraate, yoo roobni faan gartee itti qabee jiraate, yoo meeshaa teessan tana ofirraa keessan, aw mard aw kuntum mardaa, takkaa dhukkubsatoo taa'etan. An tada'u aslihatakum, meeshaa teessan firraa kaa'u keessatti rakkoon isinirra hin jiru je. Ammoo akkasumaa waliinu wakhuduu, qabadhaa, xidrakum, tika keessan qabadhaadhaa je Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nuti akkana akkana jettanii hin irraanfatinaadhaaf hin dagatinaadha. Inna Allaha, Rabbiin, a'adda, ni qopheeyse, lilkaafiriina, warra kaafiraatiif, cadaaban, qixaaxa qopheeyse Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maal qopheeyse? Cadaaban muhiina, qixaaxa isaan xiqqeeysu isaanii qopheeyse. Saniifuu if qopheeysa, if qopheeysa taa'adhaa jechuun jira Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Qopheeysaadhaati taa'adhaa jee Rabbiin. آية فإذا قضيتم الصلاة، ويت صلاة راراوتا، ويت صلاة راراوتا صلاة، فاذكروا الله، ربي فارسا. إذا صلاة الرافضة تنبودا ربي فارسا راجي. صلاة الخوف بيخ صلاة صلاة الخوف جانين صلاة يرو سوداتي صلاة بودا ربي فارسا راجي. ربي ذكري ترى واجفتا walleedhaafaa itti gallakkisanii kinatii fi shubbisaa gartee akkanuma numa shubbisan saniin namni waa injifatu hin jiru beek. Dhageeffadhu. Aba diree qabsootii beek. Warraa isaatiin irra kaayyadhaan hin dalaydu sii jechu jira. Maaltu dalagamma? فإذا قضيتم الصلاة، ويت صلاة صلاة، فاذكروا الله، ربي فارسا أجي، قياما وقعودا، رابطاتس، وقعودا، تاءاتس، ربي خيسا فارسا. إيه خلف ربي خيسا فارسا دي ما راجع. وعلى جنوبكم، خيسا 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 رتلي وجيفتا ربي فارسا. إيه قابر ولينو ما فاني بود الدبيخ يا سبحان الله. الشعراء يتبعهم الغاوون ودو ربين جو. أما nama kana dhamaasanii waan banu keessatti Facebook banu itti iyya, waan banu itti iyya. Amma dubartiin tun faan wayitaa alawaadaa keessa waa dalaytu, wauma kana dhadhaachaa waa dalayti beek. Subhaanallah, zikriin dhaabbatanii godhan, tataa'anii godhan tun ni xiqqaate duba. Si galee saniifuu zikrii godhuu heddummeessuun gaarii. Qiyaaman bakka dirree qabsootti beektu. Maalayyaagguunii fi gaafa alawaadaa faa keessa jirtu. Waan haadha dhahattu bre waan shayxaanaa tan. Subhaanallah. Gaafa kanaawu. Gaafa gartee bakka jabduu sanatti kanaa siin jee. Maal ajaa bakka as jirtu jechuudha. Rabbi faarsaa dhaabbattaniitis ta'aatis cinaacha keessan irrattis. فإذا اطمأننتم ويتسبتن qalbiin teessan isin sabatte jechuudha. Diinarraa nagaa baatanii wayita nagaya taatan فإذا اطمأننتم wayita nagaya taatan maalirraa sodarraa. فأقيموا الصلاة صلاة guutaa صلاة sun صلاة الخوف ti صلاة guutaa صلاة إن الصلاة salaanni كانت ni taate على المؤمنين mu'mintoota irratti كتابا dirqama موقوتا yeroo godhamtu taatee. Ammaan kaampaaniin dalagaa amma namni kun aboo dubbii biyya alaa tana jirtu. Subhaanallah, biyya alaa tana jirtu. An kaampaaniin dalagaa amma gaa yeroo san salaatuu hin danda'u. Yeroo takka gartee niin baradhaa salaatuu hin danda'u. Gumaan achirraa beeyoon salaate. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Bakka lubbuutittuu bunoo yeroo akkana salaata. Bakka lubbuutittuu yeroo irra salaatanii jechuudha. Ati har'a gartee niin dalagaa maarreedha. Akkana itti gaa salaata laaffisin abbaa kiyya. أبدا salaata laaffisin adara. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا waajiba yeroo qabdu taate jechuudha salaanni kun dura. Yeroo qaba. Akkana quba qabaadhu. ولا تهنوا hin laafina. Hin laafina yaa ummata muslimaa. Hin laafinaadhaa jeen. Maalitti hin laafina? Maalitti hin laafina? في ابتغاء القوم barbaaduu ummata gartee kaafiraa warra isin dararu. Kana barbaaduu keessatti hin laafinaadhaa jedha. Itti jabaadhaaf irraa barbaada. Maaliif kunis tiistamarra? Adawwii tana naa baasi jettee fitinaa tana bakka dheeyxee barbaaduun hin jiru dhoorkaadha. Ammoo nama si barbaadu dhaqii barbaadi achi dheeyxee otoo inni sitti hin dhufne dheeyxee dhaquu keessatti rakkoon hin jirtu. Hin laafinaas hin jechuu jira barbaaduu keessatti. Maaliif? الهجوم خير وسيلة للدفاع. Deemtee dhoowuun odoo isaan sin dhoowuun oduma humna hin qabne kana irra caalaa waan firraa ittisaniiti. Bakkatti si dhoowurra adachi yoo dheeyxee dhooyte irra firraa sodaachifte diina kee kana. Saniif Rabbiin jechuun jiraan hin laafinaadha. Yaa ummata warra sahabaatiin في ابتغاء القوم ummata kaafiraa kana barbaadu keessatti hin laafina. Warra gartee isiniin lolu kana. إن تكونوا تعلمون yoo halaalattan taatan isin barbaaddanii ugu isin dhahan faa yoo halaalattan taatan فإنهم يعلمون كما تعلمون isaanis bannuma laalatanii akkuma isin laalattan kana laalatan. Saniifuu laafatina. Waan yoo madooytan isaanis numa madaawa. Kana quba qabaadha. Ammoo وترجون من الله rabbi irraa kajeeltan isin. ما لا يرجون waan isaan hin kajeelle isin rabbii keessan irraa kajeeltan. Isin jannata kajeeltan isaan jannatan kajeelanii kana garaagarummaa qabdanii. وكان الله rabbi inni ta'e عليما beekaa حكيما waa hundaa'u bakka isin maltu kaawute maaliif kana nurra dirqama godhe maaliif akkana nu godhe dhiisaadha je. Kanaa je Rabbiin سبحانه وتعالى. Kan akkana isinii godhe quba qabaadhaadhaa je. إنا أنزلنا إليك الكتاب nuti kitaaba gama kee ni buufnee jee duba. Kitaaba gama kee kana buufnee jirraa je quraana kana. بالحق dhugaadhaan buufne gara kee kanatti sobaa miti. Waan dhugaatiin buufne. Maaliif buuse? لتحكم بين الناس akka ilma namaa jidduu kana murteessituuf. Ilma namaa jidduutti akka murteessituuf buufne. بما أراك الله waan Rabbiin سبحانه وتعالى si barsiise kana. Takka waan Rabbiin si beeksise kanaan akka murteessitu. Quraana kana si buufne. Akkuma qaraatee mataa raastee biraa kuttu odoo hin taane akka gartee kanaanillee murteessitu. Kanaaf si buufne yaa Nabi yaa Muhammadoo. Ammoo. Walaa takun hin ta'in lilkhaa'iniina, warra waa kaa'inuuf, warra nama ganaadhaaf khasiimaa, mormaan ta'inii jee duba. Warra waa mormu kanaaf, ilma namaa ka waa mormaa heddummaatu kanaaf duba hin ta'inii, mormaan ta'inii jaan. Waan irra gabbuute warra islaamaa tokko, ijoollee gartee warra Banu Abiir janii, Bishrii fi Bushayrii fi Wamubashir janiiniiti. Jara kana ammoo Bashiiriin kun gurbaan munaafiqa irraa ta'e tokko gartee warra shi'iri illee baasee ergaa Rabbii sahabaa tana fa'aa arrabsaa ture. Warra gartee akka malee miskiinaati. Warra akka malee miskiinaati, warra haajaa qaban. Gaaf tokko duula duultee sahabaan ridwaanullahi ta'ala alayhim duba gartee hogguunii fi duula duulte booda namu boojuu wahii boojatee, gurbaan tokko warra achi keessa jirurraa harkate jechuudha. Gartee timiraa waan itti daqiiqaa kanaa fi meeshaa waraanaa tana harkate jechuudha. Duba kana gartee harkatee achi kaayatee, mana keessa harkatee, mana keessaa jala hatan duba. Hogguu kana jalaa uraniituma fuudhanii meeshaa tana keessaa fudhatanii ganda warra Yahudaa tokko darbe. Eenyuutu hatee bira kaaye? Inni gartee bira kaaye. Hogguu barbaadanii barbaadan, eenyu fuudhee janii hogguunii fi barbaadanii barbaadan dhabanii jechuudha. Eegas booda gurbaa kana bira harkanii, eenyuutu aniti maaliif hattaa jennaan, aboo gartee gurbaa kanaan na bira kaaye. Aboo gurbaa kana siituu kana godhe jaanii jarri kakate duba kakatan. Nuti hin goone kun, gartee kijiba nurra kaaya, nu gartee nuti islaama, gartee kijiba nurra kaayaa jaaniin. Saboo ati kamitti gartee waan itti gootaam jaanii gartee ergaa Rabbiiti alayhi salaatu wasalaam isa biraa mul'ate qaalicha kana nuti goone jaaniini. Duba gartee ergaa Rabbii isaatu fuudhee irratti murteesse. Jara kaanis qulqulleessee jechuudha. Jarri kun ergamaa Rabbiitu isaan qabee agarraan damiina isaanii dhaqanii himatanii, aboo kana nuun jedhani, gurbaan kun gartee kan akkana kaafira akkana nu godhe jaanii jechuu boo'an jechuudha. San Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti gabbuusee haqa gartee Rabbiin addaa baase. Quraana kana waan inni si gabbuufne akka ilma namaa jidduu murteessitu walqixxummina waan Rabbiin si beeyse kana. Kaafira taanaanis fi murteeffachuun hin jiru shari'aa islaamaa keessatti. Mushrika baan taane, kaafira hin taane, haqa namaa saamee murteeffachuun hin jiru jechuudha. Jarri kun kaa'inaa jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dubbate duba. Walaa takun lil kaa'iniina khasiima. Warra kaa'ina gartee nama ganu kana ifii gartee hatee, gartee akka hatee jechuu isaa hatee yaanii gartee wanti jan kana irraan gartee morminii yaa Muhammadu. Ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam, alaa innama ana basharu wa innama aqdi binahwi mimma asma. Ani ilma namaati, waaniin gartee dhagoo kanaan isin jidduu laalee waanin dhaga'u murteessa. Ammoo gariin keessan himannaa tolchee natti himataa, faaqdii lahu, isaafin murteessa. فمن قضيت له بحق مسلم فإنما هي قطعة من النار فليحملها أو ليذرها. Muraa ibiddaati murteesseef jedhe. Namni kun gartee ana injifachuu tana bichaa laalin abbaa kiyya. Namni murtiin itti galte takkaa muraa ibiddaati, takkaa muraa ibiddaa san firraa halakkisu, takkaa fudhatu, akkasu qofa waan dhaadhaa jaan. Ergaa Rabbi keessa namaan beeku. Waamu gubbaa tana waanni gubbaa qaallicha bira argamte nuti murteesse. Akkasin Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama kaa'ina kanarraa mormini, jara kanaatu hatee jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin buusee jechuudha. Akkasin buusee Rabbiin gurbaa qulqulleeysee duba gartee akkasitti isaan kana gartee qabaman jechuudha. San Rabbiin subhaanahu wa ta'ala walaa takun lil khaa'iniina khasiima. Sanirraa nama tokko nama diin Rabbii dagu, kaa'ina nama gartee nama ganu saniif gartee. Ummata saniif jechuudha wabiin tahin jechuudha. Wabii nama diin Rabbii kana faa xiqqeessu kana garta, nama diin Rabbii kana faa duulu garta, nama gartee haqa namaa saamu garta. Ayyamman kaana, kaafirallee maan taane, waan fedhee maan taane, isaan saniif wabii ta'uun haraam akka ta'e. Kaafirallee haa ta'u, muslimallee haa ta'u, nama gartee nama kaa'ina wabii taanaaniif ati warra san irraa beeke achitti jechuudha, insha Allah.